Gaafa qaaruun Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa duniyaatti cabsee, egaa dirgim itti godhee, qiyaasaan malee itti kannee, egaa taphati itti kannee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Egaa qaaruun duniyaa wali qabatee, egaa rabbal izzati wal jalaal qaaruun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala taphan mokkore hanga gartee warri biraalleen gartee kajeelee. Egaa awa Rabbii yaa obboleessottuma kanna jaanii aboo horii Rabbi sii kanne kana wabtaqii barbaaddadhu jaanii ni bar waan boo Rabbi gartee sii kanneen aboo akhiraa tana dalagadhu, Rabbii sii kanne duniyaa tana jennaan, innamaa utiitu ala ilmin indii jedhe. Oo beekumsa harfaatii yaaniin dalagee fide yoo irraa dhiisa, Rabbii sii kanneen isin odeessitan maali? Harfaatii yaaniin jabaadhee kana wali qabe jaalan agarre. Akkasitti nagarre naggaadeen hariifummaatii yaani silaa anan taane duniyaa tana eenyu wali qaba jaabar. Bara ajaa'iba qabaa bara. Egaa silaa anan taane duniyaa tana eenyu wali qaba? Egaa hariifummaatii yaanii wali qabe asii deemee gartee biyyaa ba'ee biyya Arabaa dhaqee, biyya Faranjii dhaqee, biyya Maarree dhaqee, biyya Afrikaa tana keessa deemee laffe'ee akkasi kun mana kanaas jaaree akkasitti gartee as ga'e. Rabbiin kiyya asii na oofee biyya warraa baluu na geessee barakaa keessa kaayee naaf kannee barakaa naa keessa kaayee mana kanallee kaan jaaradhu na godhee kunoo har'aan tana as ga'e namni jedhu hin jiru. Qalla qaliil. Irra guddaan gartee jerjeree aj barabbara. Hattu biyya keessaa waa hata. Biyyaa bawwayee hata. Nama aj barabbara. Biyya faranjii dhaqu gartee waliin dadhaba. Biyya Arabaa dhaqu waliin dadhaba. Waan shari'aan hin hayyamne dalaga. Tanaan tujjaara. Sheeka jee tokko. Beeyta, karaa halaaliin tujjaaruun ni ulfaatti jee. Sigalee karuma haraamiin tujjaarta. Qabadhuu taa'in ati tana. Qabadhuu taa'in biyya keessa ta'us kara feete ta'us karaan ati itti tujjaartu karaa haraami irra guddaan. Karaa halaaliin tujjaaruun sheeka ni jabaatti bar. Fitnaan akkana kun innama amwaalukum wa awlaadukum fitnaa, innama amwaalukum, horiin keessan fitina. Akkaataatti wali qabu laalati. Hin jabeessee akkaawuntii baankii taanin naqee taanin naqee si galee lakkawaa bula. Gabra maallaqaa ta'a jechuudha. Maallaquma tiisanni. Karaan halaal ka ati itti tujjaartu heddummoo ummanni karuma gabaabaan haraamiin tujjaara. Hiriyaan isaa inni halaaluma tana qarshii maal maal wali qabee immoo tanaa isaa gaarii beek, tanaan mi'aawalle, wayita nyaattu tanaan mi'aa, tanaat tola, aaqibaalleen tanaat tola, booddeelleen tanaat tola. Obboleessoo siin galtu ati. Booddeelleen tanaat tola. Warri kaan oguma takka kunoo makiinaa 50 miliyoona maaliitiin deeman. Ati ammallee hooma tana olii gad ooftaa? Siin jaan. Tana laalta awoo shari'aan maarreetti. Tana jetta awoo shari'aan waan hin hayyamtu. Awoo tana jetta. Awoo tanallee Rabbiin hin fedhu. Ati oduma shari'aa shari'aa jettu, oduma tunis haraami tunis maarree jettu. Haraamuu baaftaa siin jaan. Akkas siin jaa bar. Akkas siin jaa. Idan duuba gartee fitnatul maal. Fitinaan gartee duniyaadha. Fitinaan maallaqaa. Egaa. Mee ilaalati. Ka biyya faranjii dhaqu bikka haraam yoo dalagee irra gartee za'atti waan wayyaa kannaniif bikka shari'aan dhoorkitu bikka shari'aan hin ayyamne sa'atti gartee doolaara meeqa harkata sa'atti gartee doolaara wayyaa harkata. Ka biyya arabaa dhaqe yoo waliin dhadha'e malee ka dhiiraatis taan achi buusee taan achi buusee taan gamasi buusee. Egaa amma meeqa guutuutti lallabnee itti iyyinee dubartii tana ta'a. Wanni si fuudheef ati jaarsaa inni si haa masruuf. Waan daleeyde inni akka jirutti gartee si harkaa fuudhuun tun maali? Harkaa guuree harkaa guuree bar dhabamaa bar guyyaa kaan hiikeetuma kuta. Si galee? Isiinis hadhooytee silaa adaba qabaatte. Naamusaan. Si galee? Waa cufa gooti. Eeggattee. Tanaafuu namayyuu boo booniniin biyyaa ba'eef bar qarshii tana guuruufi siin jaa eeruga qarshii guuruufi shakkiin godhin tana namayyuu akkasi namayyuu numa tujjaarraa namayyuu nu haa dabartu nu haa dabartu jechuun bar numaan tujjaara jechuun anaa dabartu warra keenya tokkoon gartee onni godhaa namu warra sababsatee ba'a. Ka warra sababsatee warri sanuu waa takka irraa harkatiniis hedduu. Ta warra sababsattee warra jettee biyyaa baatee dhiira nyaachiftus hedduu. Ka warra sababsatee biyyaa ba'ee dubartii nyaachisuus hedduu. Kaati guyya tokko irraa hin gammadin. Idan fitnatul maal, fitinaan maallaqa, fitinaan gartee qabeenyaa waan asit dhaabbatu seeteeti. Salaata si dhoorkee, zakaa kannuu si dhoorkatee, si dhoorkee jechuudha. An zikrillaahi tana waan ja'aniin mufassirtoonni irra guddaan zikriin gartee afdalu zikrin quraana. Si galee? Quraan rabbi faarsu quraana qara'u irra caalaan gartee zikriidha. An zikrillaahi nasiitun يا أيها الذين آمنوا لا تلهيكم أموالكم وأولادكم ولا أولادكم عن ذكر الله zakaadha jaan zakaa kannuun wanni hin jiru ilmaaniif wali qaba immoo silaa lakka zakaa kannuun lakka sadaqaa kannatuun duniyaan isaa wayyaawaa fi deemti ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون جee rabbiin namni akkas dalage namni gartee kunoo dunima jala fiigu ka salaatan salaan dunima jala fiigu ka gartee zakaan kannine Mee laalati nama gartee numa dalagu ka barakaan keessa hin jirre ka waan takka keessa hin jirre haalli nuti keessa jirru haala hamaa ka rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa tajcal yadaka maghluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutahaa kulla albasxi fataqcuuda maluuman maxsuuraa ikonomii gartee qorqodaas hin ta'in nama duniyaa faffacaasuus hin ta'in jee jettee si qaraasifti aayanni tun walaa tajcal yadaka maghluulatan harka kee olidhaan godhin jechuun nama waan baafne illee hin ta'in wayis kan ammaas goggogaa waan kan hin illee hin ta'in ammaas harkaanis hin faffacaasin. Booda gartee kunoo laal kalee waa qaba laal kunoo waa takka hin qabu laal siin ja'an. Fataquuda ni taata maluuman mahsuuraa. Qubatamaa. Oo kunoo duniyaa faffacaasee fixe siin ja'an amma waa si deddeemee waa kadhata. Siin ja'anii booda. Galee qorqodaas hin ta'in, horii nama faffacaasuus hin ta'in, maaliree jiddu gala abbaa kiyya. Booda facaaftee fixxee si komata namni mee fida hawee waa kan hawee shaayii naa biti jaa. Kalee horii faffacaasee fixee. Anuu gaafaan qabu sin watti hin kennine jaan. Akkas hin taatu. Ikhwaani eeggadhu. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdiru siin jaa kunoo. Innahu kaana bi'ibaadihi khabiiran basiira. Inna rabbaka rabbiin kee yaa ergamaa kiyya yabsutu rizqa liman yashaa. Mee dhaggeeffadhu dubbii aayata kana mee gaxxinxili qacoollotti. Aayata rabbii kana gartee quraana kana mee gaxxinxili gallallaali. Xinxilaa quraanaa tahi. Mi waan jawlaan rabbii subhaana wa ta'ala. Namayyuu duniyaa dalagateef hin tujjaaru. Namayyuu dalagateef hin tujjaaru. Maaliif akkasi? Nama garii xiqquma waan inni harkaan qabate rabbiin subhaana wa ta'ala bash ittuma itti dhaabaa bara. Wal jala kunoo ugu takka miliyoonara, ugu takka fooqii meeqa jaara, ugu takkatti gartee makiinaa inni deemuun ajaa'ibatti. Hawwa kiyyaan kun bardeen gadduma waan qabu itti kanne waan itti kanneef isa qofaaf beeka. Ati ka'aman meeqaa sii laffaatu waan meeqanuma laffaanaa hoo maali nuti hoo maal nu goone maal isa goone qoy nuti. Akkas jaa bara nuti maal isa goone laal waan siin jedhu inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashaa. Inna rabbaka rabbiin kee yabsuxu ni ballisa arrizqa rizqii eenyuuf liman yashaa'u nama fedhe wayaqdiru liman yashaa abbaa fedhee hoo itti xiqqeessa abbaa fedhati xiqqeessa ati dalagaa ooltus maallaqni kee doolaara kuma biran kutuu si dabarsee jira ati akkastu sii gaarii san bira kunnaan gartee gaaga'ama gartee lubbuutee gartee balleessita ራስህን ታጠፋለህ አንተ በገንዘብ አጥፍቶ ጠፊ maallaqni kun ያጠፋል jechuu bara si huchiisa galee wayaqdiru nama fedhetti xiqqeessa ibaqaal nagarree sadaqaa warra sadaqaa kan akkanatti tarriiftee ati kana feetu doolaara 100 kannitaaf fedhu feetu kana 10 kannitaaf kanaaf feetu 200 kannitaaf warra sadaqaa akka feete yoo kannite eenyu si gaafata maallaqni kun keeti qabeenyi kun keeti anaa 100 kannite kanaa 100 kannite ani 10 naa kannita maaltu siin kee min yaagabaal sigalee akkasi tanaafuu biyya warra maarree akkasii rabbiin itti cabse nutis maa nutti hin kennine maali boo maal ati histiin dilla'uun yaa rabbi akka isaanii kennite nuu kennettee yoo kadhattee yoo isaan akkanatti cabsee nuti kana nu godhee jaa egaa yaaddu mifta nagaa egaa warra abaluu kanatti itti kennite nuti kana nu gartee nu godhe maaluma isa goone jaabar maal isa goone aboo aboo bar inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashaa'u sin jee bar liman yashaa'u nama aman meeqa asii deemee amata 20 30 40 biyya alaa tana taa'ee hin dabarreef hedduu jiraa bar kajoolleen xiqishoon booda dhayxe tun gartee rabbiin dabarseefi si galee gutakka biyyattis mana bitattee hin beekan በአቋራጭ ከየት እንዳመጡ እነሱን ጠይቃቸው isaan gaafadhu karaa gabaabaan tujjaartu ka inni amata 30 ama meeqachi taa'ee waa takka hin fidne egaa waa takka hin fidu inni hay hawoo akkami dubbiin tun duba rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fedhu dalaga nama yoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo duniyaatti cabse masgiida hin dhayne akkanattuu yoo duni cabsu baatee masgiida hin dhaynu egaa akkanattuu yoo doo nutti hin cabsine masgiida hin dhaynu Kanuma akkana qabnu gartee waan nyaannuuf wanni qabnu odoo qabnuutu masgiida dhaquutti hin jiru. Maalayyaa gaafa duniyaa nu cabsee masgiida dhayna. Wal beeynaa rabba keessaa warra afaan kana dubbatu.